Nama meeqa barbaanna Ustaaz Abdu eenyu Ustaaz Najjaash? Midhaan baha anis bara sin jira. Ayyee. Warra asii kun dubbii warra hin dandeenye. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh jaallan kabajamoo. Ani waniin jechuu barbaadu jechummaan hanga ammaa jenne keessa jechuudha. Ustaaz Xaalibuu Ridallaa maqaa jedhu kanaa fi isa gargaara jechuun walitti irratti hin deemtu. Isa gargaaruu hin deemnu nuti. Kanaaf Ustaaz Xaalibuu dhugaa feetanii mee qilleensa irratti maqaa isaa dhaga'ee guyyaa 2 wal agarre jedha. Wal hin beeknu. Hin dhageenye sagantaa isaa tana. Ustaaz Ibsaadhaa wajji walii dawwallee amma hoteela amma jirru kana keessatti jechuudha. Hoteela kanatti buna hojii dhuynee gatteenye sagantaa isaaniitiitu jira har'aan tana jennaan Sagantaan isaanii wanni jaan hin jiru sagantaan tiyya jee gattaa yaanis namni itti dawwalle hundi akkas jaa. Yoonii fi kaa ustaaz Xaalibuudha gargaarra jennee jecha kanaan ibsinu taate namni lubbuu isaatii laffee hedduu jira bar namni jireenya kanaaf fiiggate hedduu jira nama laffee hunda gargaaruu qabna ture sila. Dhimma dhimma isaatii miti. Dhimma gartee waloodhaa bakka na bu'ee deeme. Ana bakka bu'eeti bakka dhaqe san dhaqe bakka keessa deeme. Namni diiniif deeme hundi bakka na bu'e an. Namni waan hawaasaatiif deeme bakka na bu'e. So if gargaaruu jaama malee namni isa gargaaruu miti tun. Silaatii dawwalleeti akka sagantaateeti jira quba qabaadhu jennaan nu quba hin qabu nuti isa quba hin qabnu. Wanni kun waan keenya jenneeti itti jirra. Atis waan keeti yoo feete itti hirmaadhu yoo feete dhiisi. Ni taati ammas wanti. Waan rabbi oofu jiru. Jechuun dur irraa eekkana. Kan agarree yaada as jala kennatus wanni hedduu irra laallu hin jirtu. Maaliif namu waan qabu namaa kenna waan taate jecha. Warri nagatiifaatis nagatiifa sii kenna. Waan biraa eessaa fidee sii kenna. Ibiif akkasitti tolfame. Rabbiitu san isaa kenna. Kanaaf warra akkasii ilaalee irraan tanaa sagantaa teenya tokko tokkoon mana taa'uu jirtu sagantaa teeti. Sagantaa nama asirra taa'aa jiru kanaati. Sagantaa nama mana mana jiruuti. Sagantaa nama gartee yaada qabuuti, ka qabeenya qabuuti. Kanaaf amma kallattiidhaan wanni ibsamuu qabu reefu ibsamee jira takka takkatti irra deebinee wanni akkasitti irra isinii deebinu hin jirtu kallattiidhaan. Ustaaz Xaalibuu warri dhiyoo tana 50,000 galu. warri mee sheeri sheerii tana tolcha ammallee maal abboo sheeri sheeriin tolchine barisin maal as tattaa'uun nama 3000.